jaallatamtoota maatii keenya akkam jirtu nagaa keessanii ani nagaa guutuu waaqayyoon galatu guyyaa har'aa kanas wanta baay'ee isin barsiisaa isin gargaara jedhu keessaa barumsa gabaabaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheera. Barumsi guyyaa har'aa waliin ilaallus maalummaa kiristaana dhugaa fi kiristaana sobaa maal akka isaan ta'an yeroo itti waliin ilaalluudha. Egaa yeroo jalqabaatiif gara chaanaalii keenya akka dhufutan sabiskiraayib gochuudhaan maatii keenya ta'an isiniin jedha. Warri duraan maatii keenya ta'an jirtan immoo sheer laayik gochuun qophii keenya daawwadhaan isiniin jedha. Guyyaa har'aa kana egaa kiristaana dhugaa kan jedhudha barumsi keenya. Egaa gaafa akkas jedhu akkam kiristaanni sobaa jira kan jedhu yaada keessan keessa dhufuu danda'a. Egaa jalqabuma gara barumsa keenyaatti sun seeniin fuuldura kiristaana jechuun maal jechuudha kan jedhu gabaabsinee waliin ilaalla. Kiristaana jechuun nama gooftaa Yesuus dhalachuusaa, du'uusaa, du'aa ka'uusaatti nama amanutu kiristaanaa jechuudha. Du'aa ka'uusaa bira darbees nama deebi'ee dhufuusaatti nama amanutu kiristaana dhugaadha jechuu dandeenya. Egaa kiristaanni dhugaan maal gochuu qaba? Maalirraa of eeggachuu qaba? Akkamitti jiraachuu qaba kan jedhu immoo kanatti fudhannee kan ilaallu jechuudha. Egaa namoota baay'eetu kiristaana ofii jedha. Namoota baay'eetu gooftaa Yesuusin fudhata. Namoota baay'eetu irbaata qulqulluu fudhata. Namoota baay'eetu waldaa keessa dhaqee faarfata. Namoota baay'eetu mana waaqayyoo keessa naqa jedhee dhaqee waldaa oola. Garuu isaa kiristaana dhugaadhaa yoo jenne hunduma keenyaaf iyyuu gaaffii ta'uu danda'a. Egaa kiristaana dhugaa jechuun nama yaada qajeelaa qabu. Nama wanta dhaga'e kana dhuguma jedhee itti amanutu kiristaana dhugaa jedhama. Yeroo tokko amantoonni keenya nama mul'ata himu, nama faarfatu, nama iddoo aarsaa irra walii deddeebi'ee tajaajilu duwwaatu kiristaana dhugaatti fakkaata. Inni kaan kiristaana dhugaatti hin fakkaatu. Maaliif? Akka waan isaan qofa keessa afur qulqulluun jirutti yeroo itti yaadantu jira jechuudha. Inni kun sirrii miti. Kiristaana jechuun nama dhugaa fi dhugaatti Yesuus Kiristoos dhuguma Yesuus jedhee amanatu kiristaana. Isa bira darbee immoo wanta macaafni qulqulluun barsiisu guutummaa guutuutti nama fudhatee hojiitti gatu kiristaana dhugaa jedhama. Malee isa abbaan argee olii gad deemee ani tajaajilaadha, ani kiristaana, ani kana jedhee waldaan bana maal jedhee haasa'u inni kiristaana dhugaa jechuu hin dandeenyu. Dhimma faayidaa mataa isaatii ta'uu danda'a. Jireenya bara baraatti kan nu galchuu tokkicha Yesuus Kiristoos hin ilaallee yoo adeemne qofa. Bara kana keessa wanta baay'eetu jiru. Bara kana keessa wanta baay'eedha kan mana waaqayyoo keessaa nama balleessuuf nama intinaatu. Isa kana adda baafnee beekuu qabna. Inni kun guutummaan isaa nu gargaara, nu fayyada yoo jenne yaadne nu fayyaduu dhiisuu danda'a. Kiristaana dhugaan garuu borti waan isaaf ta'u beekama. Arras waan isaaf ta'u beekama. Yeroo hundumaa wanta isaaf ta'u beekama. Isa kana dubbii dhugaa. Kiristaana jechuun borii isaatiif adda baasee kan inni beeku jireenya bara baraati. Jireenya ishee har'aa qofaa miti jechuudha. Garuu baay'een keenya jireenya har'aa qofaa. Ishee har'a nyaannee bullu qofaadha kan yaadnu. Ishee har'a ittiin jiraannu qofaadha kan yaadnu. Kanaan jireenyatti galuu hin dandeenye. Nama baay'ee dogoggorsinaa ofii keenyaaf isin dogoggorra. Dubbii dhugaan garuu kiristaana dhugaa erga taane waan gaarii yaaduu isa jalqabaati. Eenyudhaaf? Obboleessa keenyaaf, obboleettii keenyaaf, haadha keenyaaf, maatii keenyaaf, hiriyoota keenyaaf, kallattii hundumaatiin macaafni qulqulluun akkas jedha. Nama akka mataa keetitti jaalladhu. Akka mataa keetitti jechuun fakkeenyaaf wanti tokko dhuftee qaama koo yoo ciniinte jalqabootiin ofirraan kutin namarraan kutu. Garuu macaafni qulqulluun akka mataa keetitti jechuun wulqixa utuu ofirraa kuttu isarraa seexadhu kuti jedha. Akkas gatti ni kadhaa. Garuu nuti ofii keenya jaallanna, ofii keenya qofa mararfanna. Wanta nurraa haftetu jaallanna yoo ta'u obboleessa keenyatti dabarsina. Isa obboleessa keenya. Malee nama ta'eef nama nu biratti kabajan qabu. Egaa kun kiristaana dhugaa nu jechisiisa. Nu jechisiisu. Eessatti adeemaa jirra? Eessatti adeemaa jirra? Haalli tajaajila keenya maal fakkaata? Maaf tajaajilaa jirra? Kaayyoon tajaajila keenya maal fakkaata? Dhugaadhaaf tajaajilaa jirra? Jireenya biraaf tajaajilaa jirra? Adda baafa. Tajaajila keenya adda baafa. Yoos jireenyatti galuu kan dandeenyu.
Akkasiin ta'u yoo ta'e namoota baay'ee karaarra dogoggorsinaa, namoota baay'ee karaarraa kaachifnee ofii keenyaafis banna. Waaqessi na eebbisu.